Seena ammoo isii wanni ballama sunuu seentu insha Allah ani halkanii guyyaarraa yeroo tiyya kanneetiin amantii islaamaa baradhaa jechaa ballama nu seenuu irraa barbaanna hanga numa bichaa irraa barbaanna. Riskoo akkana kunu kanaan sirraa fedhaanilleen. Annin an qophiidha tanumaa miteen an barbaadu. Khalaas, nuti ani isee insha Allah galgala irraa ta'u ganama irraa ta'u insha Allah siin barsiisa amantii islaamaa galgaluu insha Allah. Waan biyya Somaalee jirtu jecha sa'aan teenya waluma tokkooti. Amma salaata ishaa'iiti ma nu bira laal, salaata ishaa'ii ma nu bira salaatu seena. Akkasitti insha Allah sa'aan teenya salaata ishaa'ii kana booda insha Allah biiznillahi ta'ala siin barsiisa hangaan danda'utti biiznillahi ta'ala. Baarakallahu fiikum. Ustaaz, hayyee, takkaan nu hafe mallee dha beektaa? Hayyee. Sabriinaa tanaan nu hafe mas. Riskoo. Hayyee, sabri. Yeroo takka dubbadhu mee yaabessa. Dubbadhu, dubbadhu, Iqraa, dubbadhu. Riskoo. Riskoo. Yeroo tam barachuun sii taate guyyaa yoo dalaga. An yeroon ka amma gaa hogguun dalagarra jiru online umarra barannaa miidhagaa bakka dalagallee jiraadhu waannaan sammuudha, sammuu tee gartee ilmi namaa kuni. Quraanni wal keessa makuu hin ta'u, yeroo akkam Galgaluma dalagaa yeroo baatu bas galgala murteeffattee isa dalagarraa bee. Yeroo dheeraa fi beektee fagaatu isa uummata akkasirraa fudhata. Galgala hogguu dalagarraa baane isaanis shaayii salaatan boodarra anis dalagaa tiyya fixadhee as deebi'e boodarra walagarra ka jechuun Ammas groupii ammas keessatti haala sana. ammas insha Allah ta'ala. Ustaada keenya, ulfaadhu. An amma sheekha, dhugaa rabbi, an amma udu'atan beeku, salaatan beeku, waan takka waan kara salaata wayin an irraa beeku hin jiru. Rakaa gizee bu'anii jilba qabatan waan jaan hin beeku, ogguu rakaa gabbu'an waan jaan hin beeku, ogguu rakaa ol jaan waan jaan haxxayyaatu immoo achisumaan fir lamarratti darba. Homaa san insha Allah tartiibaan anaa si qaraassa biiznillaahi ta'ala, sin qaraassa biiznillah. Ballama sii seene, wallahi sin barsiisa biiznillaahi. Wayii, ah, yaa Riskoo, yaa Riskoo, garaa na nyaate wallahi. Ya habiibti, ah, moo abshir, abshir, inshallah ni barata wallahi. Ishee kootuma jalatti dhiyaadhu, ni barata, barattee tafaa iddoo itti rabbi si haa godhu. Aboo, injinar kana dheengadda maaruuf kana naa itti balleesse ol naana qaamee dheengadda ni dhahe mucaa kanaafuu naa hin laayin jaani mucayyoo tana islaameessaadha. Waan bira dhaabbannaa kan inni jeen guyya san sheexaanaan na keessa jira. Mucayyoo usin qufa inni qufaan kun kan sheexaanaati illeen si islaameessuudha barbaachisa. Kan sheexaanaati isaan taatan waan itti qufaatu. Salaam alaikum. Jiniif keessa barbaaddee qufaati. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Hedduu hedduun gammade wallahi, hedduu hedduun gammade. Obboleettii kiyya, baga rabbi wallahi si qajeelche. Hedduu hedduu amma kun harkime maa inni irraa yaa'an ammeenya tokko siin qabu, beekumsa addaa siin qabu, micoo sanillee gorsumaan jeen dhiyoo tana. Hedduu hedduu Riskoo teenya, baga rabbi si qajeelche wallahi. Itti gammanne, rabbiillee fi rasuulillee simaaf du'aa godhan, addunyaa guutuu sirraa gammadee. Intala bareedduu tanaa hedduu dhiyoo tanaan si arrabsuu fi obboleettii tiyya, adeeroo tiyya gorsiin jee malee, warri biyya alaatillee homanaa darbi jechuu fi usuuluma siitii fi qaama sii arkuu barbaadanii jee malee hammeenya sirraan himne. Intaloo tiyya, hedduu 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 wallaahi baga rabbi si gammachiise. Si cinaa jirra, waan feete jechuun kiyya si gargaaruufillee osoo horii barbaadan tahin jaalalaan si gargaaruuf gammachuun baay'ee hedduu hedduun sirraa gammadee. Adeeroo kiyya, naa jiraadhu. Telefoona kiyyallee keetillee naa ergi, si cinaa dhaabbannaa. Rakkina feete qabaattu hammeenya biraas hin qabnu. Baga nuu qajeeltee, dubri keenyallee sitti haa laallatanii, ijoolleen teetillee boru sirraa gammaddii sitti haa laallattu. Mee laala akkatti bareeddu ammoo kan uffatte, wallaahi intala hoolalciinii fakkaatte. Hedduu isheenillee naa galatoomuu, isinitti hin dheereessu. Baay'ee hedduun gammadee, hisaaba malee hojii irraa hin jira wallaahi. Galatoomaa, galatoomaa. Ayya, galatoma, jazakallah khair, Allah ibarik Hayyee, fika. achumaanuu follow deebisatilleen injinar galatoomi. Follow deebise achumaanuu. Wow. Aboo, galatoomaa wallahi. Wallaahi darbaaf. Leenso. Wallaahi hedduu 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 wallaahi hedduu Ulfaadha darbinaaf. wallahi. Hedduu darbina wallahi, hedduu hedduu darbaaf. Wallah, Allahu akbar wallahi, galatoma wallahi. Darbaaf wallahi, galatoomaadha. Rabbi sirraa Galatoomaa wallahi, ulfaadha. jaalleessaa keenya, galatoomi wallahi, sirraa jaaladhe, rabbi sirraa jaaladhe wallahi, an sirraa Teetis naa ergii, naa qunnamii, waan feete si cinaan dhaabbadhaanii, waan feete si cinaan dhaabbadha. Gaafa rakkattetti silkii tee naa ergii, na dawwaladhu, rakkina takka hin qabu, ani si cinaa dhaabbadha obbolummaadhaan, intala biyya tiyyaa jechuudhaan. Ana deeraan sii ta'a malee nama waa takka illee sirraa ajawame, nama guddaadha, hedduu naa kabajamii, naa ulfaadha. Mucattiin akkas wallahi adeera taana wallahi galatoomi wallahi adeera wayyaate. Galatoomaa, galatoomaa, ulfaadhaa. Gis takka takka dalagaa hiikkachuu fi dalagaa irraa bahanii taa'uu faadhaa fi gartee namni kun miiran taane waan hin taane keessa wanni nama galchaa irra guddaa namni dalagaa dhabaa hedduu naa galatoomaa, naa ulfaadhaa. Akkasitti wallaa giza takka takka illee bisiccitiin ilma namaa kana jiruun biyya namaa tun hogguu afaan wal afaan deebite maraatuudha irra filannee egaa inshaallah an kafree khamrii dhugee maal ta'ee waan biroo zinaa adda addaa dalagee takkaa kararraa hin baane afaanuma kiyyaan waan hin fedhe dhawadhaa sanis rabbiin na haa araaramu naaf galatoomaa naa ulfaadhaa rabbi zajaa isin haa kafalu zajaan teessan 10,000 obboleessa kiyya injinar Maaruuf immoo hedduun dhiifama si Galatoomaa gaafadha yaadannoo. Thank you wallahi galatoomaa. badee. Dhugaa rabbii. Yaadannoo. Iqraanis tana jalatti hanqarraan tanaan jala kuftee ka'u jirtu kana karaa rabbii qabadhu kana karaatti deebi'uu fi nama hedduu miinaa hedduu taphatee iqraanis hedduu hedduu haanaa galatoomtu haanaa ulfaattu umrii dheertu haanaa qabaattu naa galatoomaan isin jaa obboleeyyan kiyya wallaahi. Amantii islaamaatis niin baradha ganaa keessa gadoodha. Salaataa fi waa hunda amma addaan hin dhaabu tana booda islaamoo jechuun tarra duraan qaccee qabnee fiinuun sana osoo hin ta'in talafee saniin barbaadan feemasummaadhaa feemase kuma takka huccuu yaafadhe achi fiigee as fiigees waan takka hin agarre dhugaa rabbi karaan karuma rabbiitii caalaa irra silaa umrii silaa waan narraan fakkaanne dalagu irrattiin gartee haallummaan jiruun roorroon biyya almaa ormaatu gartee gida takka takka kamalee nu gooti afoonanillaahi Kana aartanis yoo jiraattan afoonaan illaan isin jedha. Afoon Allah, afoon Allah. Keenya Ustaada keenya qaalii yeroo takkaan ijoollee tanaaf isinirra dubbachuu barbaadaa ijoollee dargaggeessi ijoollee teenya tana ijoollee Oromoodha ijoollee Islaamaa ijoollee isin guyyaa asii warra asirra wajjin ooltu tanaan sirratti waa dubbachuu barbaada ustaada. Abshir abshir dubbadhu dubbadhu dubbadhu. Obboleeyyan keenya obboleeyyan Islaamaa ustaada rabbii keetii fi ijoollee tanaa wajjin yeroo tokko dubbadhu isaani warri yeroo ijoolleen faagaa bahuudhaa qarreerra geessellee isaani warri as garagalu ol qabi gaqqabi astii achitii warri ju'uun ijoollee teenya ijoollee dargaggeessa ijoollee dhiiraa tana. Ustaada keenya ijoollee tanatti dhaamsa nuu dhaama ammarraa eegalaadha. Daa'imman lafaan isaan duubaa dhufuu jira. Namni kun ilmaan horataa namni asirratti viidiyoon tunii fi maraataa waan qabe ka gadi hin dhiifne ijoolleen tun seenaan isiin dalagaa jirtu seenaa fokkiftuudha. Ijoollee tanallee nu gorsi ijoollee fuula duraa ol yaatu ta ammaa ta duubaa ol yaatu irratti waan viidiyoon kun waan qabe waan gadi hin dhiifne waan ka dhufuun eeggatu jechuudha. Itti nuu dhaamaa dhaamsa nuu dhaamaa ijoollee kanatti sheeka keenya ustaada keenya qaalii. Wallaahi maashaallah obboleettii teenya wallaahi rabbi sirraa jaalatu wanni isin jettu obboleeyyan kiyya akhiraa teessan hin yaadadhaa jechuudha obboleeyyan kiyya aboo akhiraa teessan yaadadhaa yaa obboleeyyan kiyya gaaf tokko jedhan rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ummata namicha sahabaa tokkoof waan dhaame jedhan wooma takka dhaame jedhan kun fi duniyaa ka'annaka gariibun oo aabiru sabiil jedha rasuulli alayhi salaatu wanni isii dhaamu jedhan addunyaa tanarratti keessummaa ta'e jiraadhu jedhan Takka namni keessummaa biyya namaa hogguu dhaqe akka biyyaan ta'u jedhan akka nama abbaa biyyaan ta'u jedhan. Takka hoo akka nama karaa deemu jiruu ta'e duniyaa keessa namni duniyaa keessa jiru aboo nama deemu jiru jedhan yaa obboleessa kiyya. Bakki inni itti deemu jiru bakka fagoo deemu. Safara ba'iid as-safaru ba'iid yahtaaju ilaa zaad jedha. Safarri bakki itti deemnu aboo bakka fagoodha. Bakka fagoo sun dhaquudhaaf wanni nu barbaachisu sinqii sinqii guddoo nu barbaachisa. Akkana jechuun obboleeyyan kiyya akhiraa dalagadhaa jechuudha obboleessa. Aboo boruu ta'e boruu irraa deemta duniyaa tana obboleeyyan kiyya. Aboo obboleeyyan kiyya kan sidhaama. Wallaahi duniyaa tana boruu irraa deemna wallaahi. Namni hedduudha wallaahi obboleeyyan keenya kabeenu akkuma gachiisanii hirriibaaf akkuma gachiisanii achuma kaafee jira obboleeyyan kiyya. Duniyaa tana wallaahi hin beeknu guyyaa irraa deemnu hin beeknu nu cuftinuu yaa obboleeyyan kiyya. Duniyaa tana irraa deemuuf deemna. Yaa obboleeyyan kiyya ibsi yaadadhaa ka dhiiraa ka dhalaa yaadadhaa. Akka jechaa jiru jedhan ammoo waan ajaa'ibaa takka tanii isin himu. Salaahun nisaa'i salaahul mujtama'i jechaadhaa jira jedha. Dubartiin qajeellaan dhiirtiin qajeeltii jechaadhaa dubbatame jedha. Subhaanallah. Dubartiin qajeelaan dhiirtiin qajeelti jedha. Wa fasaadun nisaa'i fasaadul mujtama jedha. Dubartiin qajeellaan dubartiin jallannaan biitti jallatti subhaanallah. Dubartiin namaas ni qajeelchiti. Namaas ni jallifti jechaadha jira. Akkasiiti qajeellummaan obboleettiin Mee koppilinkii godhaa namni asirra kun yeroo tokko hundi keessan koppilinkii godhaa na adabaa jira. Adabbiin narra fide waan waarnigii narra fideef hin beeku koppilinkii godhaa akka malee nu hin facaafne. Ustaaz itti fufaa yeroo tokko waarnigii narra fide. Saniifin dubbadde isin afaanii dhiifama. Copy link godhaa namni isin jirtan 200,000 kun hundi keessan warri ginoo fide waan ta'eef. Itti fufee yoo Laala amma Galatooma warri kuusin godhaa jirtan warri kanatti bira dhaabbataa jirtan wallaahi jazaakallahu khairan baarakallahu fiikum. Wallahi obboleeyyan keenya wanni ni isin jiru laal, wanni amma ja'achu jirru kuni salaahun nisaa'i salaahul mujtama jedhan, dubartiin qaceeluun biitti qaceeluudha jedhan, wa fasaadun nisaa'i fasaadul mujtama jedhan, dubartiin jallachuun biitti jallachuudha jechaadha jira jedhan. Obboleeyyan kiyya, obboleettiin teenya tun arra qaceeluun tun wallahi ummanni cuftinuu akka waan qaceeletti natti mul'atti. Insha Allah sababa ati har'a qajeeluutiin obboleeyyan keenya akka keetiitti karaa irraa maqa cufa Rabbiin karatti haa deebisee, warra qajeel Rabbi haa godhu, warra as jala ta'anii nu dhaggeeffachuu jiru ijoollee teenya ka dubartiidha Rabbii isaan haa qajeelchu. Karaa obboleeyyan kiyya karaa qabadha, karaa man amila saalihan fali nafsii wa man asa'a fa alayhaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni gaarii dalagate gaariin eenyuuf haa gooti jennaan matuma isaatiif jedha. Namni jal hamtuu dalagee hamtuu sun eenyu goddaati jennaan mataa isaati jedha. Subhaanallah. Waa an laysa lil insaani illaa maa sa'a jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni guyyaa qiyaamaa wanni isa dhufu jedhan waanuma addunyaa irratti inni dalagatee isa dhufu jedhan. Waan ati dalagattee si dhufu jedhan guyyaa qiyaamaa. An dalagaa ta'eeti jechuudha. Guyyaa qiyaamaa jan dalagaan ati addunyaa irra dalagatte tun subhaanallah yoo khayrii taate wayaa adii uffattee nama bareedaa taatee nama dhufti jedha. Subhaan ana amaluka saalii namaan jetti jedha. Wa fasaadunnis ammaas dalagaan subhaanallah ati dalagatte yoo dalagaa hamtuu taate jedha. Ni dhufti jedha. Huccuu gurraattii uffattee nama gurraacha ta fakkaattee nama dhufti. Ana amaluka sayyii namaan jetti jedha. An dalagaa tee hamtuu sunii namaan jetti jedha. Subhaanallah. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, nu cufaahu warra gaarii dalagatee gaariin akkasi dhuftee isaan gammachiiftu Rabbi nu haa godhu. Sababa arra obboleettii teenya sababa isiitiin wali qabamuudha. Obboleettii teenya ta isii tana sababa taatee nu fiddees Rabbi isii haa gammachiisu wallahi. Awwa muraada isii Rabbi isaa haa godhu. Khayrii addunyaa akhiraa Rabbi walitti isii haa qabu. Sharrii addunyaa akhiraa jalaa Rabbi isin haa baasu. اللهم يا رب اهدنا واهد الناس جميعا الى طريق الحق يا رب العالمين. اللهم رب ارنا الحق حقه وارزقنا اتباعه يا رب العالمين وارنا.